Oromoko galatoma dhugamaan dhugatti Oromoo galatoma har'aa fi borillee ani isiniin boona isintuu saba caalu saba Oromoo kana eenyu hin madaalu nafxanyaan dorgomne yeroo dhibba oli yoo mo'achuu malee gadin jenne bari kaadhaa kun immoo akkam tarii jennee wal gaafannee yemmuu goonu marii yoo gariin sodaatee maxaaga qabatu yoo gariin boonatiin ol jedhee kakatu nuti immoo yemmuu amshiirin sodaatin Oromoo lakkisii maqaa kan keenyaatin waliin jettee bari qacalleen Oromoo warri har'aaf kalis waliif ta'e qomoo leenca roobsuu malee hin beekan waan biraa sabni kun gaarii rabbuu beeka ila mataa qaqqabachuu nun feenu yoomuu akka sabni keenya ol jedheetiin boonu jette ijoolleen Oromoo tettibeetu xiiqii abbammaan barbaaddee waan feete gahiikii jedhee walii sabni manaaf gadi ba'ee yoo gariin gammaduu gariin immoo hinne badanaatuuti yaa bada hamattu kai asii badi lafti siin haa cittu warri gammaddaniif nun jenne ililii akkanatti moo'ee Oromoon koo barii warroottan sadarkaa jalqabaa qabatan sadarkaa lammaffaa irratti argatan hanga sadaffaa waqaawamaa ila dhiifa manaa godhaanatti dhaarinaa sila mubaarak Oromoo ka Oromoof qomoo yoomuu simaan boonnaa atis booni abboo aslii kiyya asliyaa doktora dhugaa osoo ati jirtuu eenyutu nu tuqaa makii tiyya makii yaa makii Oromoo dhugamaaf dhugatti ati sabaaf qomoo ijoollee Oromoodha akka sibiila jajjabduu jajjabee jabduu sanyii dhiiraa galatoomii faafii ta'akliiluu bakka goonni jiru irraa nafnu iluu jette ijoolleen Oromoo manaa gadi yaatee noomeer kafu'aadi lammaffanuuf baate galatoomii atis yaa bada yaadannoo yoomuu sin daganno sin jette Oromoon Naabiil Friday Ramme Kebeek mifta gugubdu danti yatanaka ibidda gurmesa bonso Oromumma kingi hanan jihadi uzolen Oromo goto madugatti afrata bakalta General Hussein Yerosan iftu Oromo family samni kuni wallahi walif ali bari Lina Sara Urji Bilalo Fuadi Ojolen Oromo jajabdu Ugati Nasir Miss Rikicho Ito Shagoye Ojolen Oromo jajabdu Dargine Sultan Aisha Walala Soretti Nasra Gotuma Oromo Akanan Agarra Falmata Fami Oro gifter Gutama Zabada Amalle isin Ali nama James Sabna Ischo Garalafo Namna kaketi mal kadubataf Ay way carrakan keba da garalafo afurtami shani gubbatti mohafun kun sifu salbina esa ytalaki qabatetni mosigam temotari aso qabatetu garana maktilafta Malo tare garu yona ciste arta Rache Nimona Abdurrahmani Yokenno dabdanis gannaitan imimani Master Abdi Biftu Esa garu arrais kanzirtu Odo ansi egulen mandarbatta ati malif garu garalafo dubattafta Kanu man tumra amman hagayu Oromonko lench ahomonun dandaw